Ani bareedaa dhugaadha, nama guguddaadha. Nama anaaf osoo hin ta'in anaan ilaallatu nama guguddaa umriin isaa. Ati mana maateerta bara amma cululuu ittiin eeguu qabda gisee na dhufe. Baay'een qoosii waan kana irratti ani dhugaa booda. Qoy qoy, wanni takkaa jira beektaa, yoo ati ala baatee qayyachuu sodaatte, anoo manni kee kophaadha. Manii jaama qodaa fudhattee deemti, wanni sana waan akka barcuma wayii jira, barcuma irra taa'an kana fudhattee deemteeni achuma fiddee si jala keessee manuma keetii kumbulaati qabdu sirra guurtee si qoraasaa ooltee si biraa deemti. Argeera waan akkasii, asumatti dhiyootan nama akkas godha. Namni walii lama beekaa, namni nama masalan namni ani injiraami, namni akka namni guguddaan hawwatiin qayyattu, okay, duwidi dhukkubaa, duwidi dhukkubaa yookaan dhibee wayii bakka kana harki qorraa maal maal. Turee duudaan na dhukkuban jenne fardarraa kufe. Hunoo tokko bar wal dhufee osoo oofnutti. Bakka duwidi dhukkubu yaani namni dadhabiinsa gachedhaa ol jira, ifaa jeerra hojii irraa duwida dhukkubu malee cabnanaa miti, bakka hojii bakka hin jiraame namni hojiin baay'ee itti baay'atee gachedhee ol jedhu xiqqoo qaamni isaa kun bakka yaani jimlaastikii miti, akka ayin qasaqqasallat akka fedha isaatti qaama sochooneef qaama sanii hiikuu waan akkas akkasii tiif. Okay, garuu dubartiin jirtu maan namnummaan kun ol qajeelee deemu kun maal godhaa biddarra kaasta turan nama barbaade istiimiin hin jiru kun istiimiin. Ibidda ibiddaa fi ati eessa wal geessarree aaraan nama dhufa jaalachiini. Eessa wal gaa namni. Yaa bifti. Hamza, wallahi irra deebiin kalaasii barbaadu barbaadu barbaadu. Ati duba intala sikkoof mandoo ta'uu maali si feene gaafa ati qoraafattee nutti hin dhufne akkamis. Ijaan waddee lafa nu qaamu. Achi booda bar galgala kana intalli jaana ni himan beektaa dhalaa qoraafatte illee takka argee hin beeku. Yaani gize achirraa intalli tun gize. Kheer inshallah mubee. Hunda dhamanii nama. Ayya. Maali biyya? Yaa, amma fakkeenyaaf namoota tokko tokko ni arga beektaa. Hamzaa, fakkeenya natti. Ooyi gaa ni fixannaa yaada nu dhufu. Nu anarra fakkeenya jedha. Kalaas. Inshallah yaada keenya jirtu yoo mute sirraa kaasu. Mute irraa of kaasi, mute irraa of kaasi. Aara nan darareen dhiisi gaa firii Hamzaa ijaa ijoollee gaa ni laal. Yaada naa ta'u. Definitely yaada naa ta'u. Qo'i gaa ani yaada kiyya ibsachuu mirga qaba. Uummata kana dalagu bira dhaqiitii qoradhuu, saayinsii ana biraa miti, ana biraa miti. Kalaas na dhiisi, hin barbaadu yaada kana dhaga'uullee hin barbaadu, dubbachuullee hin barbaadu. Wanni kun waan hin ta'a. Ani bakka ani hin jaalladhu akka dhuunfaati. Antoomtu waan ijaartii qoraafamtu ta biraa fuudhuu qaba. Antee ati qoraafattee qayyate qayyasa qayyattee akkasiyyuu firii taatee ni dhufa akkamitti indee. Namicha dhiisii hin dhaga'u. Na dhiisi. Hin amanu waan kanatti. Wiirtuu gootee akka rakka haasawuu ani haafadhu. Yaadi nu bilcheessu jedha. Ayi bakka nama kana kana egaa ati asitti didde laazima so surprise mana si godha, rakkoon qabu. Qoba qabaadhu. Bira kuteera amma alaan manuma surprise fideetuma okkotee mana jalbaa badhaa. Sanuu si ergaa gisee sana waa biti jee si gad ergaa. Maal godha? Asi waa biti jee haala gasti ergaa gisee ati alaa ol dhufte intala ibidda mana shiddee kana gootee dhufte. Ergaa jeetuma si eegala. Yalla qayyadhu jeetuma alangee jira beektaa, alangee tokko kalee namni wayii naa bitee damiini naa bitee na biraa deeme biyyaadha. Wacac alangee saniin. Qopheessee si eegaa jennaan ani. Waan qabdu isaati kalee na muudanii muudee na jaartiin hin garafinii garuu isaan jaartiin hin garafin jaa. Maali si? Qaccee naa kan nambu qaccee ajaa'ibaa tana laaltaa gisee ashittii. Ani amma fakkeenyaaf ani amma Garuu ati bal'inaan jecha kanaan ibsin hin dhiistu. Yaada wayiituun kenna. Annama ayya hin beekaa hawaasni keenya An dubbii garuu dubbii hawaasaaf illee ifa baasuu jaaladha. Isheetti fufeete. Hawaasni keenya nama dubartoonni gaafa bultii ijaartee akkas akkas hin qayyattiin argaa. Hafuurri isaanii hafuurri qayyaa kuni nama biyyaatiif gaariidha. Nama biyyaatiif hafuura okkeedha. Ana hafuurri isaatu nan gammachiisu. Dubartiin qayyattee akkana bakka hafuurri wanti sanii comfortable naan kennu hin bayullee dhiqatanii. Yeroo iddoo qayyattee wallaahi yoo hafuura harku wanni biraa hafuura harkisii ulattee muka wayii dhoyti muka ejersaa ta'ee muka Dhiisi dhiisi bakka dhiisi qayyattu hin qayyattu ati bakka dhiisi. Muka wayii muka wayii muka. An foolee ta'e normaala malee waan biraa sirraa dhaga'u hin jaalladhu dhiisi. Aadaa feete yoo dhiite aadaa feete yoo dhiite. Eessa kuttee mee sirra dawwalanii mee? Na sirra dawwalamee jira. Silkii walitti cufeefani walumatti akka gad cufeefani. Cinaachuma akkana qabii. Aluu deebi'ee? Amma deebitee. Deebi'ee? Yaa amma deebite. Guyyaa muraasa bichaadha fudhataa jedhanii bahaa hojii warra komantaatarochi inni warri beeka warri qayyatee beeku akkas jedhanii. Alaa holli haal. Hafuurri sun dafee immoo hafuurri barbadaa miti. Hafuura badaa miti barbada. Hafuuruma muka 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 kun hin jiraami muka wayii. Yaa. Yaani anamma hafuura san waliin namni hafuura garii akkanumaan hin jaalanne hin jiru. Ani hafuura san nama hin jaalanne keessaa ayyi. Okay. Uffanni ati godhattellee hafuura hafuura san san dha. Bakka ati teettee kaatellee wanni ati qabattellee hafuura san san. Teessee kaatellee ni. Wayita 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 mana wayii ol seentullee dubartiin qayyattee wayii dhufte jedhan because hafuura wayiitu jira. Ana hafuuricha san hin jaalladhu. Dhageettee? Dhugaa miti hafuura hin beektaniis wallaahi kun ijoolleen dhugaa dhugaa jettee ani hafuura isaanii hin jaalladhu. Hamza? Habibti. Naa. Amma an beelee jira bakka an beelee jira. Sila amma jaartiin na bira jiraatte sa'aan beelee tana yallaa kee nyaatas kan jeetuman si ari'aan. Yallaa baay'ee bakka. Ayyaa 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 see you. Thank you. Yeroo keetiif I galtu. love you. Love you too. Bye. Uummata keenya.